hirribana doggeera matanna dhukkubuttiin jira jennaaniin rafilamaan anjet an biraa rafee yeroo sa'aan tamaaniyanuusii ta'u isimaa wayattuu arge mucayyoon tun na biraa kaate Samiira maal taate na yoo rifadhee lafaan ka'u isheen tun mucayyoon keessummaan dhufte tun bira jirti akkanatti qabdee akkana maal akkasiin goot hin beekan garuu Allah aalam hin beekan murteessuu hin danda'u sanimmoo isheetu ka'eera dura maal akkasiin taate irraa hin beekan iyasi gizeesin jettu wayattu arge maali Samiira maali yoo hin dubbattu bishaan jetti maal jetti sawwaaqatti bilbilu hin dhabne yeroo siin laafatte anatu iyyee namni hin dhufe خلاص haguma kana isheen tun ammoo maal jetti jawwaala gurra keessa kaa'atte akka nama mana arabaa jiru duuteetti ani wanti tinaarse irra caalan duuteetti jettee jawwaala gurra keessa kaa'atte lafa nu dhiiftee abaayaa fudhattee lixxe an wanti itti nazannee isa kana jechuudha Samiiraan diidadheera mucattii arsiitii amma jaarsi himataa jiru kun bilbilaan duuteetti jetteeruma abaayaa fudhattee kutte والله جت إسين والله لازم ربي فولك يسن أخونا هاكاس الدنيا آخران هذا وقت ربين والله جوالك دوتات سميران دوتات جت جوالك كيس خايته هازوفتي المجيون تكدوت دوتات نجد إنها هنجرت دوتات أن دوتات إيش كان لالي نيئن ما بيجي زيادة ويا إسيني نياتا دي دمو إسي كامي إسي نياتا دي دمير كما دلت إذا نما نقول تنيا دينو بيرا نيادو كوفي يدينو بيرا دي Isima amma kana mana kiyya nyaate barbaaru maayu mubeen dhageenne amma kiyya nyaate jira jedhee dhiisee nyaanne jette kamiftaa bira jirtu tu ani nyaata isa nyaanne isima keekii kanatu nyaata dide duras siduma keekii gurshiteetiyyuu obboleettii keekii gurshiteetiyyuu nyaata nyaadhu jettee dide hayi mana kootti nyaadhe jette addaan qabadhu akka nu jalaan bareedaadha viidiyoo waraabeera Sa'id natu jedheen Sa'id naashii akka galgala nyaate ishaayi irratti magriba mana baatee dhufeetis garaasi bada nyaadhu jedhee quufee dhufeera mana kootitti naan jettee dhiise qalaasa Imboina timposta gochua balleessa mucaan duute garaa nama nyaate anaa garaa nyaate ayyee obboleessa keenya mee maal jettaati hedduudhaan Jamila mi'uun qabatte waqtii kana jechuudha irra taa'uu jirra bakki nuu jiru adii kana jirra isiin naqeetan wajjin qabame jechuudha intalli arsiin kun bu'aatu kun jechuudha kunoo manneelaa kunoo asii gadi deemu manni keessa kunoo sana hin deema amma jechuudha sana fudhatee man gadi baadhee inni kennan naqa ani jechuudha yoo intala kana baaftanii jettan haqqi intala kanaa isintu balleesse garuu waan shurtaa fuudhee dhaqee jechuudha sawwaaqa jiraa fuudha qabeeta jechuudha shurtaa fuudhee naqa bakka jarri jiran jechuudha kan haqa mucaa kanaa yoo intalli kun baatee wallahi haqa mucaa intalattiin kun asii dhufte jechuudha adii kana argatta barriin barrii gamaati dhuftee laaltee asirratti dhuftee asirraa kan ilaalaa ture intala boos waan jechuudha na wajjiniin baadiyyaa gaala wajjin amma nisii wajjiniin hiita shakkitu jettu immoo hiidii dura dhuftee jechuudha sababni isin haa ta'eyyuu intalli harsiidha shaanta mana keessa koosaa bakka harka qabsama keessaa ittee kan isin gubattee kan inni birrii kaffalamettee kakataa turte isiidha jechuudha. Isiin kun immoo na wajjin bakka hin geessudha bees ta'ee kee nama lamaa wajjiniin gaala bira na bira bulan jechuudha. Achirraa arabni koo dhuftee waggeettee akkas jennaan achirraa dhiistee amma isaa riyaadiitti qarjirraa ilaa dhuftee jechuudha. Inni agarsiisaa godhaadhaa ilaa kun gidaaraa mani zallaa kan argaa jirta. Dhuftee argeessee makiinaan dhaabatu. Dhuftee kan deebitu jechuudha asirratti yoo nagitta taate koi kunoo lama nacha ol galuun naqa makiinaan asirra buutee dhaabatu. Kunoo dhuftee jechuudha lama isin dhuftee gidaan kan geesse deebitu jechuudha wajjin qabnee harkisaa kan nu turre jechuudha intala boosuu kan wallaahi lafa ijoollee giddeen ayaan biraa kana keessa kana. Asirra bakka fannisii kaa'ame manni keenya kifiliin kana maa asirra kaa'ame jechuudhaaf eegiin jirtu kana ammas manni. Oke, jechuudha obboleettii keenya
Ani birrii birrii kafalaa jiru akkamitti Ani birrii kaffale. Ayyee waan si gaafadha dhaggeeffadhu haasaa si silaa irratti uummanni dhaggeeffatan nuti gaafadha nu jeeqaadha sagalee abbaan ta'e waan si gaafadha sana booda ijoollee si haa gaafatan wannan si gaafadhu obboleettiin keenya akka jette hojii isiidhaa arga abbaan manaasi hojii isiidhaa argameyyuu dhaquu diddee la inna keenyatti hambiftaniittu moo nan bifnes sababiisi isintu kanatti hambise moo Siikam. isii ammaa miftaa bira jirtu kana hojii isiidhaa argattee Siikam. isii amma shakkamtu kana La hojii malee baamanaa bira jirti ishaan taasii jechuudha ijoollee warra shuggaa garanaa amma shuggaan kunoo garanaa warra shuggaa garanaa bira keewwattee kaan jaarsa bira isa waaqaan gadi fudhattee battanattee kaatee jechuudha. Nuti mana kana jechuun intala bara ijoolleen waan baay'ee ijoolleen mana kana shurtaan waan dhufee fi asii baqattee baatee turte manatti galtaniitu nan faayitteetuma qatteetaa bakka dhufte jechuudha qophiin dhufte shaan taasii cufa baafattee kaatee jechuudha annaa kakee gasii seeneetuma kottu kaa jenneetuma jennee shaan taasii cufa baafattee hankan shakkee gasii intalli halkan sana guutuu jechuudha wajjin taphataa bultee ifa subii immoo intala jamilaa wajjin maaddee maratte ijoollee halkan taa waan turaniif dadhabanii waan jiran hubachiisan ittaantee jiiftee yookaan waa afaan dhageessu yoo keekii sana wajjin hin taane yookaan marfee nagarsiisu ani salma kana malee wanti ilaa amma yoo waan akkasii waan hin baafne markazni shurtaa asirra jira itti deemeetiin naqee jira fuudhee sawwaaqa jira fuudha qabnaan jechuudha shurtaan naqee anidhaan galaanii yoo waan baasuu hin dandeenye natti dhiisaanii ani sii mara kan shabu intalli immoo hidii dura ijoollee asii wajjin jiru ijoollee asii wajjin qabdeen ko shaantaa kophaa baafteedhaan dallantu hedduu guyyaa guyyaan dawwalaa samira qotu yeroo hunda naziifaan sii dallanaa seennaan maa waa shaantaa keessaa badeera naziifatiifaan kaffalaa yoo badeette akkasitti itti dhiistee jirtiin ammas muraama hidii arfaa darbe barannaa yeroo wal fuunu ijoolleen kutaa walii jiranii jaraa hin dawwalti naan dawwaltu jettee gati wal jaallatanii maanaa dawwaluu diddee barana ijooti akka tokko na qabde keessaanii jette siin ko inni ijoolleen bira jiran miraan bira mana keessa isan jiran mana sigaa jiran yoo jiran achumaan tufattee baataa jennaan sana fa'aa akkasiin kan ta'e walitti aaranii jiran jettee akkasii kanatti ati jalaa naan jette intalli kun jechuudha intalli miftaa bira jechuudha. Obboleettii keenya miftaa viidiyoo barachiisaati obboleettii keenyaan mufannaan hin jiru gidduu keenya obboleettii kooti waliin nyaannee dunne hojiiyyuu kannaa argamee jedhe sababii isiin dhiise isiin hin galinnaan jedhanina kadhannaanan biratti hafe sababii isii kan jette irratti nuuf asirreessitu dhiifamaa hojjeta. Tokkoffaa mukaafii biraan qaba mugee nama nagaa eega taate ijoolleen wajjiniin rakkatanii halkan ala bulanii mucaa kana wajjiniin maaliif bilbila ishii cufatte ishii? Kun gaaffii kan biraati. Kun gaaffii lammataatidha. As bahi miftaa viidiyoo banadhaati obboleettiin keenya. Maaliif garuu yeroo viidiyoo banadhaa namtanii tuuttanii kaatanii banattu yeroo amma gadi buutanus sin harkisee dadhabe jala keenya. Ma viidiyoo banadhaa. Mubee as gubbaarratti akkuma guddataan jedhe gaaffiin irraa qaban. Dhuguma harki ishii qulqulluu yoo ta'aate nama wajjin nyaatee miti uummanni Oromoo har'as teessanii gubbaa teessanii boossan kun hundumtuu mucaa kana suura ishee argitan malee hin beektan ishee wajjin nyaattee wajjin dhugdee Abibti poolisiin cal jedhe sin qabu nama biyya harabaa keessa hin beekne gowwomsuu dandeessa malee naannan gowwomsitu akkamittiin hiriyaa kee wajjin nyaattee wajjin dhugde hiriyaa kooti jetta bilbila kee cufattee naannoo kee dhufkattee calli jetteetuma badde erga harki kee qulqulluu ta'e jalqaba waaqayyo dhugaan waa dubbisu. Warri firan talaatii fi maatiin talaatii fi himatamtoonni atillee dhiisii dhufeen gaafataara laal yoo gaafannu kana akkuma jedhe micayyoo nama bootota arsitu ni laal arsii miti qiyama namni mataa lama wajji du'e anaa fi sii miti rabbiyyuu itti nu gaafata yoo dhara dubbanne ani ammallee isiin miftaa bira jirtuu fi jamiilaa lamaan jamiilan isii shaantaa micayyoon jemmaa ufitti maxxansitee ka isiin gatte jette jedhan sani akka amiin jedhutti ammas jarru hoo achitti haftee jaarti fi yoo timmitti irraa kaate si jala deebisuu hin dandeenyu. Yeroo obboleettiin keenya duuteetti bakka duuteetti jettee abayaa fudhachuun kee dhugaadhaa tokko. Lammaffaa eenyunni ati hojii argattee jennaan hojiin galinii taa'e kasii jedhee si kadhate suni eenyunni lama. Sadaffaan immoo dhageesse
kana nu deebisime. Inni sadaffaa immoo nyaata nyaadhu nyaadhee dhufee nyaadhu jettee nama hunda keessaa nyaata diddeetta sadii. Nyaata deebifteerti isiin nyaadhu mana kiyyaa nyaadhee dhufe jetteerti isa arganneerra. Ayyee mootii rakaasi nu deebisi deebii kana. Mootiirra jirta mootiirra jirta. Mootii rakaasaa fi horbira jirtan. Gaaffiin tokkoffaan bilbila fudhattee duuteetti tokkoffaa aarii walirraa hin qabnuu jette bareechina caqasila aarii walirraa hin qabnuu jette akka dhaga'utti immoo waanan aaree keessatti qabadheyyuu hin dagadhu jettee abbaa manaatti himaa turte kun abbaan manaa si bira taa'ee dubbataara aarii walirraa qabdu atiif isiin kan bira ciisesi kan keekii afaan kaa'esi nyaachise jechuudha harka keetiin kan bira ciisesi kan dhukkufattee akka du'aa jirtus argesi jalqaba kan lapheesi qaqqabeefsi kan immoo duuteetti bilbilaan haasaa fiigee ba'ees abayaa fudhateesi kan bilbila cufate illeesi mee deebii nu deebisi kanarratti ammas immoo hojiiyyuu sababii isiin ni seetti deebisi deebii. Yama kayaleen kosmetti nagama. En nagamaase. Amma nyaata jarri jedhaa jiran bartanii ana siigiseen isii bira dhaqu inni natti bilbilee deemaa jirta naan jedhee deemaan jira sa'aata maaniyaa keessan deema siidhaallee bilbilee sa'aata maaniyaa keessan deemaan jedhe giseen asii dhaqee jedhu jarummaa gaa inni amma siin arsiin amma immoo deebiimaa deebisaa jirtu ani obboleettiin masaa duwwee bira jira jedhee eenyus bira jira samuun jedheeniin namatti hin beektuu jennaan obboleettii isaa nan beekaan jedhe kottu dhuftee lan an wantiin akka jedhe Oyaani namni baay'een taane os jara duwwee keekii kana xiqqoo bitadhee deemuuf ani jettanu achumaan ayyee rakkoon qabu nan dhufaan jedhe nagaan rabbiin siyaa fidu itti ayyee jedhe sa'aatii sabaa wayitti achumaan isaa wajjin nyaata kana nyaadheen dhaqee achi teenyee erga keekii kana nyaannee kaanee fidanii nyaata kana nyaadhee yaanii mallaagaa 2-3 nyaadhee kan hin nyaattuu naan jedhe amma na kooti nyaadhee dhufee nagaan jedheen jara kana asiira kan immoo nama kana keessaa nu buusee kenne moo hin barre an qulqullummaa kootee rabbii kooti qulqullummaa kootee nyaadhu quufeen dhufeen jedhe malee awwanta keekii kan kooti hinnin nan quufe jedhe keekii kooti miti nyaata jaraati jara hojjetanii fidan abbaa jatee fiden bar nan quufeen jedheeni bakka yaani san immoo bakka dalagaa sana immoo sinii memoo gisee salgii jaraanii akka takka boleessa kooti si takka wallahi rabbii koo kana na beeka samu akka yaani amman isiidhaa mistirummaa isa gooddanyummaa biraan qabu ani si malee amman immoo erga si silkiin amman ni aasaa jiru ijoollee gooddanyaa kooti na naasaa jara lammani maaliin nuun haasa'uu diddee jedhanii na himatan ani si wal bira jirtu an bakka dalagaan jira sa'aatii sirraftan keessa dalagaa hadha minirraas jettee sin qabu isirraa jette hin qabu. Shaantaa jarri immoo hamma dubbatanii jirani. Manni kun yaani haraba dhuftee galtee jedhani. Isa guurratanis natti himne anollaadhaa dhaga'ee akka guurratan. Yaani shaantaan koo kun na jalaa abdaa. Kaffaladheen jara bira jira. Yeroon biratti booddeen deebi'a. Shaantaa koo jedheen shaantaa koo qixxee isa bira geessee qixxee ijoolluma ollaa sana bira jira jechaan. Ammas immoo inni jarri shaantaa sii gattee jedhanu shaantaan kan koo ollaadhuma sana jira viidiyoo naafa bilbiluu ittan imma shaantaa koo sana barbaadu. An shaantaa tokko zibaalaan bunne an kan hin naqe qulqullummaa kootiif an naqe ammas kan kanarratti na baaftanii isin galateeffadha rabbiin qulqullummaa kootii na baase amma hundi jaraa dhufan. Nama yeroo siin duuteetti jedhaa bilbila haasa'aa abbaa fudhattee baatee mombaadhi. Erganni dhufe jarattiin kun lamman akkana natti godhaa jiranu jarumarra rakkoon jiraayyuu erga isaana naasaanii jira bilbilee karaa jira akkamitti jirti jenna hin jirtu sammuun hin jirtu kan hin jedhee isa malee nama biraa ta'an akka kana keessa kaadhe namni kun isbii hunda na argaa jira amma booyee lafanti naa ta'e jedhu hunda dhufe na argaa jira jechaan
Jawwaalli koo lafa jira. Giseenni bilbilan deema. Hadda gurratti suuqqadhee haasa'u kijiba haasaa jirti jarrammaa haasaa jirtus. Arraba siitti fudhatte. Ilmoo koo tokkittiiti rabbi nagaan nan galchin. Hoo nadha sammuu kanatti malee jedhe. Ilmoo koo jirutti rabbi nagaan nan galchin. Bootaa sammuu natti kana boriftaan naati. Maal kijibdi rabbi jedhaati. Aan organni dhufee ol galee intala laphee qabee ilaale. Hin jiru lapheen isii rukutaan jirtu. Maal taate jedhanii gaafannaa. Ijoolleen kun dudduubaan walitti ciniinnatanii. Ammaaniin kana isiitti mala obboleessoo nama horii lama oon jibbaasii qabaadhe irraan fagaadha malee maafan akkanatti mala nama wajjin nyaannee wajjin dhunne intalli kun mistaranyaa wanti isiitti madhu isii malee hin qabu booddanyaa hadha kan giseefiin. Gisee jedhe rafaan utaalee lafa akka intala kana nan jaalladha. Isa siin kufaatu nani maal taate sammuu jedhe markaa irratti isii kufaa jirti. Amma kana maal taate ni laphee isii kan cimsa itti hawwaadhaa jiru. Yedduu kana ijoolleen kun fiiga ol kakaanii maal taate sammuu maal taate jedhaniini. Achi kaanii waan jedhu kennaniif hin barne hundi nuti achi ka'e oomicha kana ol deebisuu malu. Amiin jedhee bilbilee intalli kun hin jirtu jaruma amma kijibaasa rabbiin warra bajiraata fudhatte ammatti inka kan nama barbaada. Mube achirratti kan gandaa akkirratti himetiidheera. Haasaa kun Ayyee qoy obboleetti keenya mi'uutii si godheera dubbadhu obboleessa keenya. biyya guddatte biyya kanatti jarri kama kamintina waan harkatti keewwatan mana keessa jijjira kaameeraan ilaalanii isiin jamiilaan anis duuniyaattiin baana hin galla mootummaa biraa amanteen nufti mucaan kun hin baasa wanti ta'e hariinu kan du'e ruuhii nama lamaatiin dabarsineen hariinu hin teenyu hin nufti. Anak kan jadi jamiilaan illee dhuftu haqni waan tokko bakka gara murtee geera murtee korratti ummanni Oromoo irratti walii gala taanaan dhumeera ummata keenya kabajamoo mucaan nyaatamteetti nyaatamteetti dhaggeeffadhaa mucaan abbaa ta'e hin beeku malee gidduutti nyaata